calanqooti dirmamu qabna sirna mooti. Biyyi Itoophiyaa kuni gatii guddaatu isheerra jira. Kadhaadhaanis liqiidhaanis doolaara biiliyoona hedduutu ishee harka jira. Rakkattees kadhattees kaffaluu dandeessi. Gumaa maammoo garuu akka laafaatti hin kaffaltu. Gumaa fi lafti hin dulloomu. Nobeelii hidhate zinaara addunyaan dhowwate dolaara. Biyyattii fonkolee ayyaanni dinagdee butuchee waraanni. Filannoo durame keessi hidhannoo duude dargaggeessi. Jeneraal artistii Hacaaluu gumaa goota shirrina waluu. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhate. Warra jabaatees caalitu lafa isaarraa fudhate. Isin sodaattanii maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammatan du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'u barbaaddu ta'ee hin ta'u. Garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammatan du'u. Otu sin jirta. Biyyan gabbannee foona nyaattu maraatuun garaalee yaaqattu dhukkuba siyaasaa dawaa yaala goda qilintoof kaallitti ilaala. Itoophiyaa kan balleesse Oromoo kan balleesse ilmaan ishii beekumsa qaban, ilmaan ishii naatoo qaban, ilmaan ishii dandeettii qaban moggatti dhiibamaniit baqa mudataniit mana hidhaa ta'aniit warri garaaf bulu, warri beekumsa hin qabne, warri amanamummaan isaanii warra isaan shuume malee warra isaan dhale, warra isaan guddiseef hin ta'intu bakka wal bira dabre. Kanaaf rakkoon uume kana. Warra immoo waa hundaa gabaa baasan Oppiidiyoon bar haadha isaas gabaa baasa. Haadha manaa isaas gabaa baasa. Ilma isaas intala isaas gabaa baasa. Lafa abbaa isaas gabaa baasa. Lafa abbaa isaas Oppiidiyoo biratti waan hin gurguramne homtuu hin jiru. Amantaan isaas ni gurgurama, sabummaan ni gurgurama. Waan hin lafti abbaas ni gurgurama. Warra kanatu marji godhee mootummaa jaarrata. Warri kuni ammaaf yeroof humna qaban. Isaantu warra kana didu hidhaa jechuudha. Hidhaan kuni bari nama kuma sagalii oltu jira. Oromoon illee kana quba qabaachuu qaba. Amma mana hidhaa jiru. Kuma sagalii ol maqaa abaa'ootiin ka hidhaa jiru. Onarraa gan. Shanee fi abaa'oo OLF kafaa'oo hin barreenaa bartuu Oromoodhaa martuu. Rakkoo guddaan inni qabu Itoophiyaadha. Itoophiyaan rakkoo guddaan isheen qabdu Oromoodha. Sibiilallee sibiilatu qara dhugaan namaa galgala gala hadhaaba cabsaa inni karaa beeku haqqatti hin gafuu namni haqqii beeku. Sangaan usnaan iyyite qaccee beekaarifnaan yaadatti dawwee eenyutu naa bubbuttaree nyaara keessi mul'atu beeki garaan dhiira.